Yooyaa ammas yooyaa ilma naayyaa akka jirtan marattuu nageenya keenya ka waaqaa korummaadhaa hoolalaa baddeessan haadha qabu warra isanii bari'eef akka nu bultan nagaa nu bultanii isanii jennaa warra isanii dhiheen lakka multan. Salaamullahi alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shumaal kafuune nooru qariibu anaa dhufu akkatu shabba miidiyaa. Sagantaa teenya taaraa irratti qabxiilee adda addaa waan irratti wal mari'annu jira. Dhihaadhaa isanii jenna. Kaleessa gabaasaa bal'inaanii waa'ee lola Iraan, Israa'elii fi Iraaq irraa isanii gabaasu turre. Ammas salmatti fufuu jira. Soodiyota naggaa gabaafnu wanniidhaan deemaa jirra akka feeziidhaan deemnee boombii walii haranii misaayila walii darbanii maarree san qofa odoo hin taane deeply historical background isaatii fi waan adda addaa gaa'isanii gabaasaa turre. Gara Iraanitti odoo hin deemne ammoo beeksisa qabnaa, beeksisa lamaan kan isin dhageessifna. Kan duraa obboleessa keenya Raafeel Tasammaadhaa du'aan addunyaa kanarraa boqochuu isaa gadda keenya isan ibsinee turre irra deebinee maatii isaatiif waa'illeen isaa akkanumatti illee hawaasa isaa hawaasa Oromoo Meelboorn fi Awustiraaliyaa illee gadda nutti dhagahame asumaan ibsachuu barbaanna. Nagaan nu boqodhu jennaan obboleessa keenya qaaliidhaan wimisim gaasinni awwaalchaa isaa fi sirni gaggeessaa isaa Maarch 15 qindaa'ee jira. Achirratti egaa hundi keessa nu affeeramtanii jirtan carraa baay'eedha. Obboleessa keenya gaggeessuudhaaf achirratti akka argamtan maatii fi akkanumatti illee koreen qindeessituu sirna gaggeessa obboleessa keenya kabajaan isaan affeerti. Iddoon awwaalcha isaa 790 Daandii Frankston Road Daandii Noksaawiziidha. 790 Daandii Frankston Road Daandii Noksaawiziidha. Sa'a 11 ilaa sa'a takkatti sirna awwaalchaatu gaggeeffama. Achi booda ammoo sa'a takkarraa ilaa hamma sa'a takkaa fi 45 sirna gaggeessaatii fi galateeffannaadhaa jira. Sa'a takkaa fi 45 irraa ilaa haga sa'a 3 fi ruburatti sagantichi xumurama. Kanaafuu ilmaan ayyaa sirna awwaalchaatii fi gaggeessaa obboleessa keenya qaalii Raafeel Tasammaadhaa akka hirmaattan koree fi akkanumatti illee maatiin kabajaan isan gaafattanii. Nulleen gaayoo haalli nu anjaa'ee nama achirra harkannee laaffiidhaan sirna awwaalcha isaatiif illee sirna gaggeessaa isallee dabarsuudhaaf yaalii ni goona. Asuma irra deebinee egaa maatii fi obboleessa keenyaan nagaan boqodhu jennaani. Duuti egaa nama duraa naftu waraafee illee kaarabbii umurii haa dheeressu. Maatii isaa ilmaan isaa waliigalatti waraafee immoo umurii isaa haa dheeressu. Isallee nagaan haa boqochiisu jenna. Biyya irraa salphattu jajjabina illee isaan hundaafuu hawwina. Maatii isaa waa'illeen isaatii fi hawaasa keenya kan Meelboorniif. Itti aansuudhaan sirni iftaaraa guyyaa Maarch 13 Ammee seentaritti Ammee riisepshinitti Ammee seentar faamiliitti affeeramtanii jirtanii. Atiin sagantaan affeerraa san gubbarratti illee qophii adda addaa taamaaf nuuf ibsuudhaaf isaan hin feene jira. Kanaafuu isan hin dabrii isan hin jenna. Sa'aan sirnichaa sa'a 4 irraa jalqaba. Sa'a 4 PM irraa jalqaba. Koottaatiin waliidhaaf fura. Akkanumatti illee waan addaa teessanii qopheessinillee achirratti illee harkattaniiti koottaati sapiraayizii isanii qabna jechaa jiranii.
nuti tanaaf isan jechuudhaaf amma dandeenyu dhaqaatoo laala dhaqaa laalaa iddoo gammaduu teessan booruu teessanii jechuudha soomanaas furtanii walillee wal boorsitanii amma seentariin gaa sarpiraayizii isanii qabullee achumarratti isan garsiisa. Kanaafuu guyyaa gaa sagantaa kanaa maarchii 13 sa'a 4tti achirratti akka argamtan kabajaa isan gaafanna. Gara sagantaa keenya irratti hoggaa seennee bal'inaan gawaan isan ibsine keessaa maaltu deemu jiraadha gabaabdutti. Wanni san ammallee jalqabarraa heejemonii 3 fi beetee taphni biraatoo eenyurra deemu jira the winner and the loser si asa keessatti arguu dandeenya. Tajuraa wanni beekuu qabnu keessaa wanni nu jenne Ameerikaan olaantummaa isiisan beektee jabeeffachuu feeti. Kanaafuu wanni amma Venezuelaa dhootuu Chaayinaa irraa ari'achuudhaa fi wanni Iraan dhootuus Chaayinuma ari'achuudha. Wanni Ukraine keessa lola gaggeessan ammoo Raashiyaa laaffisuudha. So gaa hegemonii isii addunyaa gubbaa qabdu kana olaantummaa isiisan karaatti mirkaneeffachuu dandeessu unfortunately afaan qawweedhaati jechuudha. By the way, impaarri afaan qawweedhaa alatti ijaaramee sin jiru. Impaarri odoo lola keessa seenin cabee sin jiru jechuudha. Kun egaa addunyaa tana gubbatti even sovereignty of birmadummaa keetuu eeggachuudhaafu hidhachuu si barbaachisa, loluu si barbaachisa. Karaa nagaa jechuun beekadha afaan warra beektee afaan warra naafaati jechuudha. Naafni beektee waan falmachuu hin dandeenyeef wanni irraa dubbatu karaa nagaa jechuun beektee karaa dadhabinaati. Hin jiru jechuu si miti beekadha hin jiru. Akka dhaba akiraa warra waan asali. Akka dhaba karaa nagaadha qabsoodhaaf malee karaa beektee ilmi namaa waatti ba'uu danda'u ammoo hidhachuu waan falmachuu. Toli waan irra dibaa godhuu qabnu miti jechuudha. So Ameerikaan gaa hidhattee jirti. Baajenni isii qabeenya Afrikaa guutuu odoo waliin qabne waan qabnu gurguranne jechuudha. Mana qabnuu fi makiinaa qabnu waan qabnu odoo waliin buufne amatti akka beektee qallaba waraana Ameerikaadhaan dandeenyu jechuudha. So maallaqa laafaa resoursiin isii baaftu bara lafaa 1.5 trillion irraa haasawaa jiranii jechuudha. Trillion. So gaa Ameerikaa hegemonii mataa isiitiif qabsaa jirti. Olaantummaa isiisan mirkaneeffachuudhaaf BRICS qabaana kanallee gaa BRICS adda caccabsuudhaaf tattaafata godhaa jirti. Because Iraan keessaa dhawute BRICS keessaa aayin takka dhawamte jechuudha. Iraan jiraami sabooda washakku seenan wal hamachuu seenan. Maaliif nu gargaarinii maaliif nu cinaan dhaabbatinii warri hafees woonni BRICS baanantu lakka Iraan ufuu maangoonedha confidence crisis jabaa uumaa jechuudha. Walii galaa so taduraa Ameerikaan wanni Iraan dha'uu barbaaduuf projektii hegemonii haaraa kana delay godhuudhaaf fashilsiisuudhaaf dandeessallee. Wanni Taiwan jaanis is just part of the China containment policy isaaniiti jechuudha. Warri san dura gaa smartly gaggeessuu turan. Bill Clinton ilmaanni baneefu jechuudha. Guddina China irraatiif Bill Clinton waan guddaa godhe. Warri Obama fi Joe Biden ammoo contain godhu jiran. Trumpin plan isaa ammaan dura addan baaneef. Number 2, Greater Israel Project. Rakkinni Israel maalii hoggaa inni what beektee theology fi politics ati wanni tun beekadu dogmaa si gooti jechuudha. Akkamitti hoggaa inni siyaasaan is a dynamic. Ammo theologian is dogmatized jechuudha amma akkamitti san ibsa. Siyaasaan beektee waan garagagaltu amantaan ammoo waan ujuba jechuudha waan sossootu miti. So gaa waan sossoo fi waan sossoo gaa walitti hiite akkam waan akkasiiti. Tana gaa eenyutu qabaa kana jettan taate siyaasaa warri qottee duudallee rakkoon isaanii kana.
fakkeenyaaf yeroo ammaa tana keessatti Yahudaan wanni isin jettu gaafa nuti Israa'el keessa waliin qabamne Israa'el qofti gahaa miti mormorirraa ilaa hamma beeytee Bagdaaditti gaafa qabannetti laga lamaan kana jidduu wanni jira hundinuu keenyaa jaan. Keenyaa laga kanarraa ilaa laga sanitti laga Israa'eliidha. Biyya teenyaadha. Sulula lamaan kana jidduu wanni jira. Gaafa kana gonfanne masaayii masiihiin dhufaadha. Masih kami Isa dawate laki Isa biti khabiraa qabna Rabbiin khabiraan nu ergaa jechuudha. Ha addunyaa tan hundaa akka bochuru nu godhu. Jirana lafi gallala. Political objective kaidi easy. Manifesto qabda policy baafta imamata ittidaate raawwirratti beeytee haala environmentii fi faktoroota adda addaadhaatiin adjustive godhaa deemta. Ammoo namni haa absolute truth yoggaa qabattee waaqayyo noo jijiraa fi waaqni nama naa erga ggaa itti khasaaraa jajjabduudha jechuudha. So warri Israa'el Greater Israel projectiin kun dhaabbachuu hin danda'u rakkinni jiru already they are manifesto isaaniiti jechuudha. Waligala namni gaa manifestoon isaa Tooraat ta'e addunyaa bulchina namni jiru addunyaa bulchuudhaaf tana godhuu qabna waa beeytee tana godhuu qabna gaaje honestly haa jarri kun bara waan siyaasaatii miti gaati umrii ta'e beeytee ollumaa beeytee adaamii ollaa gamsaa taata jechuudha. Sirraa gadi taa'uun ta'an wanni kana jennuu fi lolli Iiraan kun lolli dubbiin Falastiin dubbiin Iiraan wooma ilaa beeytee hamma mahdiidhaa eeggattu jechuudha. Jarri kun taa'uuf hin ta'an. Wanni Iiraanis beekachuu qabdu kana jechuudha. Jarri kun yoo lolli kun kaarraa dhaabbatellee they will come back. Because isaan jiraachuu akkas jechaa jedhee bara nuti naman taanuu jechuudha yoo Suudii cabsine malee. Yoo Suudii cabsine Jordan fudhannee Falastiin yaafnee Haafes fixnee barga dubbiitti isanii galtee wakkam yoo guyyaa jummataa beeytee masjida irratti bahee imaamni keenya akkas nuun jedhu hanqa masjidul aqsaa deebifannutti yoo ganamuu haasawni kanuma ta'e mangistiin keenyaas waraanni leenjifamus wali doctrinationii wanni hundinuu kanutti himame yoo kana ta'e way teenyaa jechuudha. Yoo nu teenya ilmaan keenya ni ta'ani ilmaan isaanii ta'ani barga wanni ati qopheessu jirtu tuni waan beeytee haa dhuman qabne jechuudha. So diina haga beeytee gaa namni akkas dhabamu takkatti jechuudha. It's just the sub maal jaanii gaa akkami isaanii jaamu. It's just politika mitiidha rakkoo Middle Eastiidhaaf akka politikatti fudhatedha. When you deal with Israel dubbii beeytee prophecy jiraadha bar nu himamtee jirtidha. What they do that's barkas jaa adeero. What they do that's exactly that's what they say. You know Oromiyaa tana beeytee miraasoo isaanii fudhatanii jechuudha. Nu himamtee jirtidha bara. Kitaaba keenya keessa jirti baayibila keessa jirtidha. Is a promised land nuun jechaa jiranii bara. Namicha Teedros jaanii dhufaa jaanii eegaa jiranii jechuudha. Akkuma Yahudaan nama eeggattu qabdutti isaas nama eeggatanii jira. Afrikaa bulchina addunyaa irratti bara isaanis supremasiin qotee duudhaadhaatiif beeytee zaayinisimii gurraachaati bara. Zaayinistoota isaanis. In fact even beeytee walitti hidhatan umma isaan yoo amma addunyaa tanarraa namoota beeytee adda addaa fiddee Yahudaa yoo keessa Amaara qofaaf dubbiin galuu dandeessi. Faranjiidhaaf dubbii Yahudaan galtu, Arabaaf hin galtu, nuufis hin galtu. Amaaraaf ni galti immoo. Why? They have the same ideology akka tokko qaban. Politika, amantaa. Akkasii wal keessa kaa'anii deemanii jechuudha. Yoo nama amantaa taate, amantaa si garsiifatan. Ati yoo nama siyaasaa taate, amantaa ni dhoofatan. Politika keessanii galaayyuu mee takka takka naanna. Sogaa nama sadarkaa kanatti yaadu akkam gootee mootaa you have to understand jechuudha. Tarsiiboon ati lafa haa jechuudha. Wanni Oromoon rakkoon isii guddoon kana jechuudha.
akkamitti tumsa godhatte jechuudha. Nama beekte yoo ati duute qofaan an jiraadha jee manifestoo qopheeffatee san qofaan rabbiin natti hime nama jiru. Wahyii Jibriil dhufee nutti hime ummata kana fixaanuun jee ajaja rabbiitii nama siin jiru. Hay nama kana bara ilaa guyyaa qiyaamaa ofirraa eeguu qabdaadha. Ummanni Muhammad alayhi salatu wassalam wanni isaan hubachuu hin dandeenye kana jechuudha. Even odoo lolli jiraachuu baatee lolaa deemaa jira deero. Sammuu isaa keessa namichi kuni lafa guyyaa si eeggataa jira lafa kaayee jira deero. You are a target because timamee jirti jechuudha. He is not going to sleep. Yoo arra humna dhabe borutti qophaa'ee suma deebi'a. Amata dabalee lolaa jira Iraan gubbatti. Maaliif irratti deebi'ani? They don't need to justify. Wanni beeytee Arabaaf galuu dadhabe kana Arabni maalti fakkaata ollaa gaarii ta'uu dandeenyaadha. Yoo tuquu baanne Yahudaa recognition kanneen fi Israa'el embassy banannee waliin teenya nagaya taanaadha. Waliin gallaayu bara masjiidhaaf hin galle malee even arra Itoophiyaa qopheessaa jiraniifidha. Itoophiyaa fiifu qophaa'aa jirti projektii beektee Great Israel saniif qopheessaa jiran. Hidni Abbayyaa fiifu is part of that project jechuudha. Mormor hidhamuun isaatu beektee waa hundi keessa nan naqila Netanyahuun dhufee torban tokko booda wanni dhaqee projektii isa jalqabeedha. Laavreejii beekadhu irra. Arra boombaa san cufanii beeleessuu danda'a. Arra Masriin seenaa isii keessatti jilbiibbattee jirti. They cannot jilbiibbattee jirti. Beeleessuu danda'aniin Itoophiyaa fayyadamanii waan dhuyduu fi waan nyaatu dhokkuu danda'an. Oromoon wanni beekachuu qabdu kanumaadha. Wanni beekachuu qabdu maaliif gargaarsifattaa jechuudha. Dogoggora Arabaa godhaa jirra bara. Namni qaxarii ol Yahudaa hojii dhaabbatee jiru ni dhawanee jechuudha. It's not about wallaluu hin bardubbii. No. Atiin kun qushaasha isaaniif xaragamuu qabda. Xaragamtee bahuu qabda. Greater Israel project jechuun bare waan isaan ta'e waan hundaa'u yoo jalatti hafte immoo gabra taatee jiraachuu. Tasaalama isaaniif beektee subjectii taatee maaliif kitaaba keenya akkas jaalala. Nuti ummata filatamaadhaadha. Waaqayyoon nu filate wanni biraa hundinuu akkuma harree fi farda uumetti ilma namaa kaanillee nu tajaajiluuf uumeedha. This is very dangerous ideology. Bara obboleen kiyya qottee duudaan kanatti amananidha. Warri intellectualonni keenya warri jaarmota siyaasaa keenya wanni lafetti beekuu qabdan garaagarummaan siyaasaa nuu fi warra kaabaa hojii qabnu nama kitaaba akkanaa qabatee deemu wajjin waliigaluunis hin dandeenyudha. Tumsa godhachuun kuma loojika hin jirre. Suma fi'ata jechuudha. Maal jechuudha ani harreedhaan na fi'adhuudha. Akkuma rabbiin harree fi farda uumetti anis farda keetii na fi'adhu yoo taate malee jara kana Arabnis nagaa harkatu nutis nagaa harkannu zaanistii gurraattii Afrikaa keessa jirtuudhaafis. So projektiin lammaffaa kadeemaa jiru tumba Ameerikaa irraa addaa beekadhu. Even Trump inuu harree keenya jaanii amananii san jabaranii amma Tucker jaanii Chris Tucker immoo Chris Tucker journalistiin tokko hamma waa dabarsu jira. Warri adiinuu baramma hirribaa ka'u jira akka Oromootti sabboonummaa adii haaraan dhufu jira jechuudha. Hay boonutis walqixummaa feena warra jiru dhufe Ameerikaa adii kana keessaa Trump mataan isaatu adeero beektee waan qabanii jechuudha cidhaan qabanii bar oofu jiranii. Waan inni isaan fadhan daleessu jiranii. So dubbii jabduudha. Haa tunis deemtiidha. Projektiin tunis deemaa jirti. Tan sadaffaadha ta Chaayinaati. Chaayinaan hedduu ambishina wanniidhaa politikaa kanan qaban. Amma beezii waraanaatu Jabuuti qofa qaban malee they don't have it. Amata kumshanii ol biyya ollaa isaanii takka weerarre impaara ijaaruuf kana saniif katti amanan isaan civilizationa daldalatti amanan. Yoo maallaqa qabaadhe addunyaan amriitti yani gootiidha. Ameerikaan ammoo yoo waraana qabaadhe yoo boombii qabaadhe yoo taankii qabaadhe addunyaan na dhageessiidha. It's two different methodology adda beetee ittiin addunyaa kana itti influensii godhanii jechuudha. Tawarra wanniidha ta Chaayinaadha. It's all purely commercial. Fuuldura gaa
wanni sanitti dhufti kibriyaan amma iftulummaa fi akka beetee conquerors akka empiretti yaaduu sanitti dhufti haju we'll see haga ammatti ammoo cultural fi historical background isaa irraa gaafatanne hegemony China da is seems more like beetee hegemony economy da fakkaata ga economics of waraanaaf haraan qopheeffachuu that's something else ammoo bombi fi madfi fi nikola qabatte amriti jala bulaa jetteeni biyya tana hundaa'uu beete maallaqa siliqee suudhaaf bare paarlaamaan kee heeratu hayyamsiifachuu qabda jechuudha. Sadii galaayu hayyaga waan sadeen kanaatu deemu jira lola Iraan gubbatti. Iraanoo maali ogaanne Iraan wanni isheen amma jechaa jirtu maali hegemony haaree kana deeggarti. Because one greater Israeli khanan feetu lama fa hegemony America haras feetu hegemony haare khadamo khabajamte jirti in of bete equal footing hot janin jiram hani gona walin dalaganna ati gazana khani wan feete si khanna suga dealing China da purely economic isani America la mo mal godo jirti do ku jirti American yo amriti ya godo batte hinyatun duujuda amaga greater Israel khana galman gahachuudaf Iran cabu qabti because bete boyran guddan isani yechuy yo Iran dawne da masan yo Iran cabside holi araba hana wafene godu dandenya beerahenya ni khahenya qabani mal godu bete Qatari fi Bahrain fi Saudi churaka namiti Israel wajanna hundaw wali galla godina godanna da warra nugusa khalas khani irganna da bete takamun khuchifna gara wani toga de bitanamo gara America fi China toga luftan American Arab khalati ajabti because kahana Gaza jira hegemony khe yo nami GCC harkan qabne adunya tarati dominant tawndando geopolitics adunya rati humnan qabachuu danda'u nama araba harkaa qabuutu nama araba niqaa godhateetu addunyaa rakkabajaa qaba irraa sadi deeba nama khaliija niqaa godhateetu addunyaa irratti jaartii jabduu qanxuu qabdi jedhanii addunyaan dhageessii jechuudha ta qorii nyaataa beete ajaa'ibaa gootu jechuudha bar jaarsi mataaziyaa baadiyaa oromoodhatti jaartii qanxuu qabu sanii qori isii tara irra wal fixanii jechuudha bar boonee taa'ee garama subii waggaa nyaata fidan eeggataa jechuudha qori warra abaloo waggaa jaambeetee dhiirtii jajjabduun tunutti gororaa hafti so namni raashiyaan beekan wanni umrii isaanii suppaapaawaratti ta'uu hin dandeenyeef waan arabni harka isaanii hin jirreef chaayinaan silaa nambar waan ni taati odoo suudii qabatte because petro doolaarri wanni irraa addunyaa tana gubbatti maallaqa beetee gabaa addunyaa hundatti ta'eef gaaza suudiidhaati Suudin wali galtee Amerika wajjin godhamte 1971 gaafa Nixon dahabarraa doolaara gara petrooletti jijjiire waasiin amma wabiin doolaara petroola Suudiidhaati jechuudha wali galtee Suudiidhaatii fi addunyaan tun guutuu doolaara waa daldalatti jechuudha wali gallaayu yoo Suudin gaabeetee diddee Ameritana American suppapaarummaan isii gadoo gaggaceeleedha basically Suudin kophaa isii odoo rasaasan darbine odoo American nuclearatti hin darbine hegemony Amerikaadhaa xumursiisuu dandeessi America sarri worldii deebisuu danda'an gaafa beetee petroolii namu maallaquma keessa irraa bitadhaa yoo jette amma Suudin namni hundinuu doolaara qaban holii namni doolaara barbaadu hin jiru kabajaan doolaara addunyaa guutuuratti kufe alakkufuun kunuu maal godha gaa akkuma amma birriin teenya shirgi gaatteetti doolaarri shirgi gaatee jireenyi Ameerika qaala jechuudha maybe weete waan amma doolaara takkaan bitatan dhibbinuu bituu dhabuu fi malaadha saantiima amma beetee Ameerikaa keessa saantiima waa bitatta tunun din jirtu amma biyya teenya saantiimni jiru qarshiin takkaa hona jirtii si rabbi haa beeku jechuudha
قام نجارنا جيك أشين تكيسد إيتين بيه قرشي خدانو أبو جرالا أما برخلو تبشنيتي في تخوما وندا بوجر بيه سومالي نجا أكملت مالي ندوا سومالي شيرين جينا وابتو ترت سانتيم وني جان أمتتي بيه سومالي نا أما لبشني جرا سومالي لانديو ليته لبتر أركون فدانو لبشني في خومان دلقتن ولي قال لا أمريكانو دولاري عندي في ولدتي في 10 في 20 كمان في 15 دبامه ببرا وجل قبل لساني مال اينو خبجات تقول عرباي تشوي سو وني ايران قبتني غدو مدريس الى ايران يو ايران قبتي تشاينان ايران كان حركفتي برما يونايتد عرب امارات فدته سعودي فدته بر نموت يدو فدتن سوغا تشاينا سيجموني متى يسي قبديدا اما غا منام سدين كان منام سدين كاناتو سدينو إيران التهاجمات يهودانيس ويتي بهوداف إسرائيل إيران التهاجمتي إيران دو قبتي أمريكانيس هجموني سي سنتيفة شولاف بير إسي خنهون داو بيتي أكا صالحة تاني إيران دو قبتي چاينان إيران قبتشو قبتي راشيا إيران قبتشو قبتي سوغا بيتي إيران مال تتما the most real estate Middle East خيسا the most valuable أما the most important تحتي يجوي واني خانا هون دسن إبسلو في بومبي درباني في مسائل درباني في الله وانا في نيبر قاي بالدارو بيدا ما خانا لسان قمتشي سوم بربادو واني برنوتا كانوا طول يو خانا كقالت لفتي بيتان دين دبين خرم ديمتي مرتيسو داف إسان الدبول هايتنا خيسا كسيت تابان تبرا يرو أماتنا خيستي لولي دوميني سننجي خليسا وقاسا ديغا باس لولي دومي أموغا إنيوتو بيتي إنيوتو درا بيتي نعرار ساجا آدم نمالا بوغا ولولي توكو مغدو إرغتا يتوكي سن perfectly خليسا كغارتي إساني إبسيتين تولي which happened يجو أكو ساقنتا خيجي فتانتي وياتي أرزادي دم أفرودون تاني جارسو ما سجل قبضي جرتي بوتين already بليتي اتبسيجا جري بوتين hariiroo qaba wanni hojii Trump wajjin biizinasas hojii qabani Ukraine keessa walola malee inni Ukraine keessatti wanni walolu jiruun hegemonii Ameerikaati malee Trump wajjin miti taras rabbi sadi yaagachu Trump ififis daldala mataa isaanii qaba bara qabeetti Ameerika irraa adda is a businessman jechuudha daldala mataa isaa qaba so personal relationship qaban khoma lolli Ukraine keessa waliin galle ولي بالبلين وجاس ولي جوي وني غرسيسان كيسا إيران رئيس أما قوتان كان تارجت خما لما قلوني ماري فتري يتكن هنداو غري يتي لولي حقم تكبيت دبي سدين غاليني إيران إسا قووم سو كيسا تانكي بيتي ليستي في دانيف تانكي خما ميك طيارة خوما ميكا مركبة خوما ميكا خبيتي بشا وني دا خف لاستيكا خنا انت ليش توتشيتي توي خنا بيتي ووتي افوفتي خان بارو قبا خيسيفي خان اسفالتو خنا قبا هماس وني ميكا خنا خيسيفي ميسايل لاونشنا خفكاتو خنا هندا خيسيفي سوغا غافين جرتو خوما لما خاكسيتي ديو تنهندا دواجنا كان خيسا خمتو خدوغاتي خمتو بيتي أشاغولتي توما بانكجو غافيف دندس وان غاسلو أركو دول تدو أركتان تكتكرا هنا ورا بيتي لفقوبتي طيارة سورة خاصة سورة طيارة بيتي مثال بيك أنتو بنيا دتني أدخلس إفجرات شوي سو إيران روا تناهوندا وان تاتين قبضو شوي دوموچ وجين نما دوموچ امله واتا كواني سي غدن قباني إيران لبودان واتا كوان تاتين قبطو نمچ CNN لا چ دقه تره
مخينا أوفيتي بكفر ديم جانيني بكفر إدك سامك أوفي غازني رادومي غازا غوتتي أماز ديمي هفتي إفر رابطي بكبونات هاي هاسو يچوي أما خونو سامك أن تيران كيسا ديمي ummanni bobbaa jira dukaanni banaa jira iskuulli banaa jira biiroon banaa jirti halkanuma gaa boombiin bikka takkaa fi lama buuti malee magaalaa tana keessa lolaa jiran fakkaattuudha waa takka quban qaban ilma warra beetee warri wal fuudhuu lakkoofsan qabuudha teeraan keessatti guyyaa kamisaa fi jummata aruuzni lakkoofsan qabu makiinaa xiixii jechaa jireenya ittuma jiranii ilma wal fuudhuu tana akka haarettu itti jalqaban restorantis dheeteetoo furtaa waan irratti hadhaban takka illee qaban mootummaan inumaatu arra irra bulchite jechuu dandeenya jechuudha waan nama ajaa'ibsu keessa mootummaan iraan lola duraa fi amma gaane lola dura if birrataa biyya bulchan lola kana dura basaasa erganii ummanni ugaa fadhiis mana duuba dhaabbatee down Facebook gubbatti mootummaan arrabsanii so gaa humnaan qawweedhaan ummata harifirraa eegaa turan amma beetee ummataatu ifiifuu ummanni ifiifuu mootummaa ta'ee itti galee PP ta'ee jira jechuun deessan PP ta'ee jira akka jirti down jechuun jama Iran qabatanii jechuun mootummaa jala bulanii mootummaan legitimacy deficiency amata 25 kan arkatte lola amma hanaanii fi lolli amma kun Iran guutumattu ummataa fi mootummaa isii takka godhe jechuun ummataa fi mootummaa takka godhe mootummaa waan birrattu qabu soga kana hunda teemanii jechuun yoo kanatti fufte gaarii amma middle class xiqqishoo takka hafeedha amma middle class xiqqishoo takka tahafte gaafa beetee middle class kanaas beetee jireenya itti qaalaystanii boombiin teessan gaafa poolis xaabiyaarraa gara beetee ummatatti dabarte ummata kana forever lose gootanidha Trumpin almost waan inni qabatee dhufe haguyyaa afuriiti bunjurtu waan biraa dhiisaa taraa duraatiif biyya mormituun qabne taa jechuun bilisa baasaa miti haqawwee dhoo miti hawa gabbeetu down ju hawa beetee Facebook irratti illee taatu bada pipi je jara ti dubbatu njuru jechuudha Iranitti nobody so opposition zero ta'e jira njuru biti ka guutumarraa guututti isaaloo jijjiiranii waan sana ajaa'ibsu keessa khuduraan magaalaa guutu nyaanni guutu aannan ni dhufa waan jireenyi qaalees hin jiru lolaa jira jaanii beetee wani raafe jirtu ifaan isaanii dhaabne wafcoon isaanii ni daleedi jireenyi isaanii inumaatu mootummaan doggomaa gootee fi maal jaaniin maallaqa akka jireenyi qaaloonne dukkaana akkana hundattuu maallaqa hirtee yoo khudraa fiddee gurgurachuu baattu mootummaan sirraa kafar gooti so namni wal saamu hin jiru honestly taraa duraatiif the government is looking after the people also supporting the government kana hundatti himanii ammaachi maal feetaadha wanni Putin wanni dhaan jee Trump jee mootummaa tana ummanni kuffisaadhaa hiidha kaatemma eegu joonni maka boombi darbituufi bar ummanni fiifu mootummaa jala kufee jiraadha ummataa fi mootummaan haadhaa fi ilmoo ta'anii jiranii kan separate miilaa seenuu feeta wanni ati dhoote tun hundinuu irra guddaan isii beeytee akka meeshaa waraanaa dhugaa san hin ta'in beeyta biiroon ati diide tana keessa jarrin jiranii warra darsa gooratanii yaa'an gaafa ati ganda nuclearaa san darbitee dhootu isaan uranium isaaniitii fi meeshaa isaanii baafatanii guyyaa sadii dura fi'atanii qotanidha Iran waan isan beeytee harka kannitu jettanii kataate Iran harkan kannitu Iran harka kannattu jirtu wanni si baasa maaltu si wayyaadhaadha so wanni Bush gaa wanni Trump hin jeene hayyee wanni ati jettu ta'e what's the solution nigaa yoo beeytee kan gorsa kiyya fudhattu taate jaarsummaa jalqabuun hin danda'adha so almost Trumpin gara beeytee
lolli kun nurraa xumuramutti deebi'e because targeta dha'uu qabu amma he doesn't even know amma waan qopheeffate kuni for first time he has no clue. Iraanii waa godha akkan jenne raadaarri jiru hundinuu reefu san garsiisan edaa guyyaa lamaan wadabre raadaara 11 kute for first time wanni Iraan achiif goote guyyaa torban kana keessatti seenaa ilma namaa keessatti namni haga Iraanis leadership dhaben jiru namni haga Iraanis torban tokko keessatti biyya 13 jejaamse hin jiru jechuudha. Namni wali qudhu taate fi taate I'm just wondering jechuudha biitituun odoo sanction jala jiraachuu baatte odoo beeytee bilisummaa qabaatte خلي سانكشن جل جرتو ميشا خنا هندا تلفتة planning إنساني راوين إنساني كرور إنساني يا أخي it's amazing يشوي نبني project management تيدا masters يا ما PhD قولوا بربادن go to the Iran أشرا برا شوي أكتسا وان كذا manage كذا أفاني فيتي نماس بيكون أفاني فيتي بدأ university ساني كيستي شوي it's very amazing تربان تكو كيستي أجوبرا Tad, they destroyed. It's very expensive system. الدنيا رتو سلبيسان أما أوروبا ناس خدمان فيه جوجل تي بكر. أوروبا نما تكنولوجيا برا برباد مالي. لولي خلو قادا بته. أمريكا وان تنادى تهنداو ليفته وان برا قبدي. مركب كبيرة طيارة بيته F-35 في جنين كله سنجرو. Maybe drone 35 تلفت قبدي. drone 15 drone 35 drone يكما إيران قبضو ميسايل كيسي أما إيران قبضو بلك وني ما يسا مركب رادار بتنتون تصدام حسين مو همله إيراني مو هندن داني basically honestly بيأخذ أسدي قولوا ما لافتو بتي غرقا جاسم بتوقع ده مجتمعان he change everything he change إيجاني فلاتمه حليلا إسني همات إذا قف أما كومبشاري في فتاتو في مسائلته في مكان بين هنداو تورا خداني أول دربيه شوي جباسا لما تشرف تخيسا تربان تكو خيستي مسائل إبجا دربيه شوي لولا باتي جام وباتي تربا إراكي سبر مسائل هبا خدانو دربني إسرائيل رتيه شوي لولا فرقيتي مسائل لبجا دربو لافتو متي 600 مسائل دربتن نمبر 2 دروني كم لما في لبجا أول إرغتن تارجيتا ميليتيري دا لبلا ما أول لون بيك إيرانيف تربان تكو خيستي بيخود أسدي تارجيتا لبلا ما أول دروني كم لما في لبجا حتى كتينو فتنا إسي أكتاني جرتني في مسائل لبجها أول إربو يتوني وانا ما جاب شفتو يتوي ونما نوغا لولو خن دومي سنجي فماني غويا سغل درو غويا سغل فادا لولو خن دومي وني جنوفي غويا مجتمع في التمرا يلقبه لولو دوميجا دي امريكا تارجت بران قبض يوغا غندا ديغو فيتي مالي وان ميليتيري دا بك خملا وان ليستي را قبلون تدوني فتن إيران مولو بون جرتي إيرانيس تارجت إسين قبيفته خوارا خبيزي أمريكا قوتو تفته بيزي متي بيتي إمباسي نو تشوفا ديرو هي دبيتي سني قال بكم it never ever happened سنجي even غافو second world war أمريكا كان أول بيزي في إمباسي قبدي يجوي عرب ميدلستي خيستي فورم منستري بر نخلته يجوي يابو نوتيسا إمباسي خينيانو إيغا إمباسي خينيانو إيغا لما غرابيته إسانين إيغا راي نإيغا تديبيته يجوي أكاس جيما فورم منستري بيوت عرباتين إمباسي خينيانو إيغا duraan barga anaatu isan eegarrae na eegaadhaadha suudii keessatti riyaadirra rabbi isa dhuuma sodaadha riyaadirra ameerikaan ifa amanuu dadhabee istaafa isaa baasee jechuu barga can you believe it balloollinuun seenne baramadahu
جاري لفانون سنة حاجة يونايتد عرب إماراتون دولة صدومان أرى أمريكان إمباسي إسي رياض الراتي استافا هندا أو بافتيف مال سيتيزينه يبا يتني ما تركي الرابع إيران بيت العراق الرابع دبي الرابع أشر الرابع أن خرانتي سنباسون كابو خرافيتني بهالا ورخا حاسوني كنا حاسو هندي نما يصير في أتي شوية الأمريكا ومشين تاتي والله هم دابا ودن تدابا إنما قالوا هندن دوي شوية خروفيتني ديما خروفيتني قال عمو ديما يسدين جيل إمباسي سا استافاو نفي أتيبه دوبقى دبين بري كارورا أسامة ميلادن خايته إيران قلب رخيص إيران أسامة وديني يجو تريبان خليج عربا خيسا أمريكان بهو قبتيلا إيران بطربان تكو خيستي وان أسامان أمتا بيقرانو دوچه بومبه چيدو سوفي چيدو سوفي مسكيني ميقا في دلوني ميقا تخيتي مامساني إسان odoo waraana tokko biyya arabatti ergini araba keessa beete arabni khabar amma namicha fi eeguu dandeenye maal godhu eedachu waardiyaan kiyoo sitti iyyati ati mana na eegiyetti waardicha keessa waardicha kee gurra labaan qabate go'attu arke haaji abalu nagabbay way khunu hattu dhufte nagabbay ati war hattu sanarra ariidhaa fi narra qabiidhaaf keessa beete arra Amerikaan هو غورا لمان قبته يا نو ورا نغوسا يا مار إسانتيته أرمني خواجا يا سبحان الله إنا لله وإنا إليه راجعون نتونو إيجي سنجناتيس بيته نيجي نجتا خرابودا غا ماليني بيته سيكوريتي دافيسا خفلاني في يو بيزي ورا يو بيته جرا خنا إيجون دندني Gaza kana hunda wani didani yechuyi because now amma amri fuda beri araba khun beri america khun diru ni finchela yechuyi sabo namu akami jatti malaka hanyila rak kisasne alternatively ni jira goyenne honestly I don't know alternatively Iran tisla arkef kanani I don't know nu arabni ni goda mogodu namnum amma Iran survive gote jirti namni wan godu walla araba amma وارديان إساتو تن ورنو إيجان جان في فورنو إيجا جا تجران أتك إفو بنا فكاتا ديرو يورا توريس إفو بنا قولا سانو هاقم تكديمتي أرونو هاي إيجا مجتمع لفيها قولا نو مجتمع وليني جيدة خيسا غا اللي سورة دي بيسا خنف سيرا الدنيا رتي في أما دبلوماسي رتي نغيان فدان كبجا قبدي يتوي نغيان فدان قاعد موتو منطقة atis positive response goota malee qilleensa irratti miidiyaa gubbatti hin mari'annu hin jettu jechuudha. So gaa mujtabaan he doesn't care. He has nothing to lose. Ilmoon isaa duute, abbaan isaa du'e, obboleettiin duute, abbaan du'e, maybe haati isaatis duute. So waan addunyaa irratti qabu hunda fixatee jira. Lubbuu isaa qofa hafe. إساف أما تازيان تنو غنا هذا تازيان شيء على ما سنقول فاتي بكذا ويا فرتم فات عني يشوي تازيان ولي قال لا يو أتي وري بيخيني أتو ملا تيخد تدودان قوم أوتشو ترى شيء الرابع التنسى غنا ور قوماون أو نبر قوم بوداس سبيلة تكون جل تخوي هكذا فين تمن غنا حسين يوم يامني تخوي يا حسيني يا حسني بيته ويا منو ميجنو يتوي غنا كغارتو بوچيفتو نديرو رفتي ماكي قبته جارسافو برغنا نورسي سوتاني او سرنا واچا ساتي في بويچي ساتي في تازيانو غنا طمرمنه سو إسارم وني دراملا تاجرا ليدرا خينيا چيفتينا أما غافي قدو لولي دومي غرا جارسو مرتي إيران دفون فيتو أكم قلني غرا جارسو مفيدن كجو basically already aku lola الدنيا لما فاداتي بكدو lola خيستي يو نما بيتي موهنان إيران موهنا بيتي
conventionally nuti amma duratti moo hoggaa yennu hoggaa capital city 4 kilo qabatte amma akkasi beetanga shaabiyaan dhuftee amma wayyaaneen gad dhufanii gaafa mangustuun biyya raabee isaan 4 kilo seenan biti tun abalu moohe abalu moohame yettan ababar lolli iraan gubbaa jiru kuni lola beete lola totally addaati jechuudha manuma keete iseetuma mana namicha kaanii diidee harka hannisiiftaadha so sammuu namaatiif injifannoon iraan quantify godhuudhaaf ibsuudhaaf describe godhuudhaaf namaaf galuu hin danda'u jechuudha because Washington DC seenne amma Trump hin qabanne akkasitti beeyna jechuudha wanni ammaan dura beeyamnu akkas lolli addunyaa lammaffaadha Berlin seenanii gamanaan Russian gamanaan USA seente Hitler ajjeesanii beete waajjira isaa qabatanii sanbooda gaa lolli xumurameedha lolli Iran ammoo is totally at meeshaa fixatte American lolli dhumunne beekana Iran meeshaa qabdi so logically gaa namichi meeshaan qabne sani muhamee jira jechuudha meta katakaraana yoo dubbiti ifa salitaati namicha meeshaa qabu fi namicha meeshaan qabneedha Iran misala dibbaja darbite drooni khumla ma fi dibbaja ergate ammallee gadaawar ammallee khomishni jira beekana what you need to understand is meeshaa ala raabitattee miti amma biyyiin meeshaa droonii fi meeshaas ala raabitateeti lolo jalqabee irraa dhumaa jechuudha hoggaa irraa dhume ammas Azerbaijaan dhaqee achi dhaqee rasaasa bitatee dhufaadha akkuma bargaa nama beeytee gabaree ooruurraa midhaan gumbii keessa galfatee fi hashammatu walqixa beeytee jiraachuu hin danda'an jechuudha gabareen bar gootaraa isaa irraa qicateetuma jiraata foohim beete oru guddu tararra gotara guutuudha oru ashiitte akkasi fudhadala haddar bolla qaba amma gumbii keessa qaba hamata sadii afur shani hajarate gumbii keessa qaba oru isaanis ashiitte jirtiif amma ga namichana beelo jechuun dandis yoo siin gurguru jee amma ga namichi magaalaa jiru ammoo ganamu beete festalan biddeena ma daqiiqa festalan bitete galaadha jara lamaan kana wali compare godhun desu amma American akas duru ataate jechuudha they don't have speedy inni uumu dandootu hin danda'an tokko stockni isaanii guutuudha lammaffaa meeshaa biraa taasin beeyni jiramas meeshaan baramma isaan geopolitics Middle East ati jiran tuni Professor Bete John Professor John في Jeffrey Mershmer أما كان ما ندي بيتريش كما كان have to see a therapist John Professor John يكلا في حياتي أسوم باني ده جري potential ساني using gone غنا هدوها في يتريش so lolly umejra Trumpin already dubbing galte fi jirti jaarsu madaf qoppeedha amma inni wanni inni godhu maaliga Khomeini gallanawal malle foni gone marre gone mujtaba iqarana jeetu maga khan maka victory gone inni exit godhu danda ammo rakkon guddoon jirtu Netanyahu eessatti bahaadha Israa'el akkam taate ugayan wannamni bi arabarraa Israa'el miidhame maal fogaanu targeenni bi araba bar bi araba dhow jiraan unja male Iran bi araban to yana sanima bezi America dhow jirti dhow isa bahre sani akka Los Angeles dhoonitti fudhadha Qatar dhow sani akka Miami dhoonitti fudhadha Doha dhow san akka beete mali New York dhoonitti fudhadha wali shaka mu jirtu bi araba tana keessatti America da wani biraga khaysa bubusan tikisho United Arab Emirates wan balage tatif tikisho airport isani TV wan civiliani dawmale khara wani togade bine yahuda ga fuli wade chu yakku gare de isa hamade tayra boda refinery bikabete Gaza itti miran
التجنجلشن قديش هاي فاجرو نداي أما تارجيني ميليتري لا دومه غرا بيتي infrastructure civiliani خيساو استراتيجيك تاتي refinery دو يچون غالافتو بيتي مالي فوغا ان بيتي تكا refinery دو يچون غا يتي مخينان دابتي طياري دابتي مركبي دابتي ورشا دابتي ولي غلايو موبيليتي اسرائيل سن غافي جل كوفيس نمبر 2 سينا ايسي خيستي امتا ترباتا بيمك ايغا جارمتي تكا نم refinery راده انجرو تكا نمني بيتي باور ستيشن راده انجرو يا اخي تنامتي بر وانت تقون تكاتو بيتي بكوك قبدو بوليس تابع برتو بومبين بوتين بيتو يچوي for last 70 something years ايران مو ليس بيتي ونين قبنيدو ودونغا كونفيرم تاني نتنياهو جلدي ماجرن leadership هدودا دومي leadership اسرائيل جنرالوتا ساينتيستوتا وان غافا أبان يساجروا قد سن مجتمع الرا إسرائيل رقود أجر نتنياهو جلوم دي مجرى بإسرائيل بيته يروم بوين مالي جل دي مجرى يوتكاتي متو يقال لكوفني يقالوا له خجل كبه بكسديه أولتي منا صديقيني داوان ديغا مجرى وبليسينو خيسة دوين وان غابا فبيتشو يا بليسي نتنياهو دا أسيس غا مجتمع فيش انما في دبي كمان ما دبين ما مجتمع versus نتنياهو توجرتي ترامب دبي لالتي is enough this war is enough يا تاجر اتشوكي ني ديده جري امو نتنياهو وبليساس دبي جرا ميبي غا نمت في ريساتي في غا هيمان جرا دي نموت ججبا خيسات دبي جرا لولو خيو دابتي ايسا سيدني بر غزا فكاتي تلافي بك غري اتشوي هايفان يو ديجي سلافا متي بكما مثال خدانين ساعة دم أفريقيا ده سنترال إسرائيل بكما population ني هدون جروس أشي بكذا أمني بيته قد خلابر بكتي جورا نداو نما قديسي ساعتشويش إيران أما كبر تبرع صدا إيرانيف صوفو برواشا خيستي بيتي غودا هلوكا بيتي أورميا جروهن دخيستو فيدماني يتشويا ولي قال لايو بيساعدوا ما بيتي كونفشاري في فتا في سجل جلا صوف مرقوتي ما خبرات كوز قوتي خارج قوتي خابيتي خلودو تكوز قوتي هندي في كل الأوكا داو صوف مرسينون دندان هندي أتشوت دخل جال هندي سري جلا سيدي فيتي إنسان زما باب الطابع لقار لقار رافدية شوي هندي وجوجا دليدتي غلا لقار جتي غاوغا صوف مرليتي صوف مر كيسا بيتي تولني ويجرا هيدا شاورين جرو قونقوس غودو چوند ديسو اديرو هاغام تكا كواليتي جريني هي دروب غدالا وغا بيتي ما جتني شلترا كيسا اما بانكرا كيسا سنتي convenience سنون دينون جرتو يچوكيش اماس تطولو تنيتو تيسري رفتن يودان عذاب ماركو جرتي يچويا ولوركتي ميغا اسي سيدورا جاتي تيتي جا سيدوا صداقتي تا اسين انتلاخيتي تا اسين غربا صداتا توف ينو كوفتا بجچوي ولكا تنت اماس دوفو فاجرامي كم يا خبرني ياتني يدمو كم ميكم غوتيتي صدا سدوبتي سوف غربا صداقتي خسيبرا تاو اتخيستي ميمي كوفتابل تاتني دوفتا هي چوي هاي فنجاني سمود بومبي ديمو جت اچمو غديفته چورغا هكا سيديرو تكات الناس ودانو سراي هاي چوي غري نما هابيتي وفنجانو ويا داوي وان غرغدا هارو دربوني ساليني مراي چوي غرا إسا خيساو إنينو أكما إيران كونفشان دخافتتي إنينيس بيتي خمسائل فكاتونا هارو نساني ملاي چوي خفو خيستي غا ميغا حقم تكا غا أمانو خلوبو في جبا چوي يو بومبي سيربو باتيو سغلو وصلود أغون حقم تكا بيتي حقم تكا وني سيغوتي چوي مي أكم يتو الخطا مي واتيس كونفشان خي دخافته
سيدان قدام كيو بيتا ما خفو خيسة دب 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 جي أكم جت الكاتا يجوي قا نما خمر إبا ميكا صوف عمر خيسة جرا يوم قا نمنو ما خمر تكو إفرتي لخاسة قا بقى شروف كان بكثاني مي سمو تيسن كيسة يادا يجوي it's not a comfortable place بكسن وابيته بكلافتو المينما ما ليس نجا تاو فرومتي يجوي it's not very comfortable place to be wanni amma gaa warra ifirratti fincaane fi khayfirrat dhukaase kun dinu eenyu abaarane beeta Iran miti Netanyahu abaaran they waiting for him warri soofu markay saaf kun dhudhoo keesatti fi waasha sabsibii keessa dhokote kun hundinu bilollummaan kun hadhaabatu gaddaafamaa kana ni daleynaa fida wali gallaayo خجاتي صدا برتي بيتي أكاي فرنا فنجانو نقول إخنا قارين ني بواسي تقول إيرا قرقدو جرا ما تقول أوغا جاتي صدا كسلاتي أعوذ بالله وفي جبهي هاي سجتي أولي أتمي جاتي صدا ترى كم أقول أتلات بويو خيكو فامتي يو فرتي فنجانتيو يو فرت لخاستيو خون بشارة يو مسائل فتا فكاتو خنا هب تكو بيتي هبا تكو خاكا فتادا هبا تكو خاكا سجيلي في سلاو غوتا كام هو سدي افري دبر رابو ابر يوغا مسائل سدي افر خوفو تيخيسا اجراتي نبيتي غاتي عمري تولي وغدتني ديم تاجاتي سودا سمبرتي جوي يو غربا سودا برتي تلدلي ديو غا فترا لسا مدت لافتو متي وني نتنياهو نيس فدو مالي إيران تنقبيتي ورخ بيتي فرتي فنجانا هان هندا هونو عرسات هيساني بغلطوما خرار إساني قد إيدا يون دندينو يو إيران سفيدون دندينو basically إيران يو دورانو رجا غافة ساني أولي جباتيو تنتانا تراس أغران براخون بكما إيران رواجر تخيسا غازني بولا قبا نمي بولا رتي بربال دينا ديتي إيلا خيسا عربني كسي فوري سي سفرو يجوي ولي قال لا إلا غازا بري بامبي رجلا يجوي خاكوانا كرجو تكا غرتني خاكنا سجو تكو جرا بر وان سريتو بيتي غازا خنا ولاركسا بامبي نفوتي ريفاينري جيسيتي ريفاينري سنغا ميريتي نافتا في بنزيلا في تنينغا وانا دادا هنا تندت دا سفيه أكاسو خلونديرو استورته بكستورته هنا راجع مركبني خيرو في توبو تسوقتهم في أتيديما بروسس الإيران ده شوي أما هوغا ريفاينري دوته وني أتيبيته إلومان داين برام إيلان أونون برباچتو يو بكتخوسا ساتلاي أورادي ده غسي سير وني إسرائيل خيتي غافين يوتوغا إسرائيل جاتشون بيا بيته إردفنسي دي سيدا الدنيا راتوكو فاداتي يجوي يوس هنو داودن دي خسودي دا مال فرادو كتي سودين با عرب غارسي سجان هايفا ريفاينري غوديتشا هوغا هبا المنصورة غوري غارسيسي سعودين بيتيغا خاكا كونفشار خوفو سي مدوا خيسين سي يدبو يجوي خوفو خيستي ودو خافتي بيتي قولي تاتو بكتاو قبا خمودورا خو بلا فما ديب جابي كنا ديب وما جابيته عربني ما أكجروتي مدورة ثانية خيستي لفت ديب قولي جاتو يهود because what they see بكت أوما جوتوني the most secured technology المينا ما نيك أبجان هندانو إيغاني داباني أتشواو ده يتشوي سوغا أكالاتشون غازني إيران كيسة جرو خسعودي دا خباهرين أكو بيزي غوديو إسام غودي برغا هولي غالي سالي تيفتشو قبا جيشو because infrastructure خولي أمتا شانتم جاتا من رافو داتي جارو راف إني ميبي ديكي كاشن إف جاخي ستي سعودين أكا بيتي نما غازن قبني غودو دندا إيلا غوبو نسمبر باچسو يو infrastructure energy دا خدا دي أما ترامبين هدو آره چو يوغا إسان ديپو غازا خيران دون هدو ونتي نتنياهو تي آره مالف لولا كرا نجر كبدادا وان برا تارجت غورد مالي يو غازا سيتو يته
isin boru magaza dhawtiin exactly dheeteetu magaa nyaf goote jechuun yaa khawani da ka Israel namni dhawuu danda'e duuba Arabaanii dhibaayee jechuun Araba kana akka Gaazaa raawun faxarreenyaan dhuyne godhuu danda'a. Hayyee Arabnis waa mashaqqalaaftu mi isaan afatu jechuun shaqqalaaftu miti. Eenyu isaan eegaga amma namni isaan eeguu danda'u jiru jechuun Raashaan hin dandeessu silaa Chaayinaa waan akkanaa keessatti daldala nagayaa malee namni beekee isaan eeguu danda'u jiru Arabni namni confused ta'e eenyu gaa jennee Araba garagaru wallaalee jechuudha. If danda'uttis amata 50 ol takkaa if hin dandeenye jechuudha. Namaan na eegaa ifiifuu inni na eegaa jechuudha jira jechuudha. So optiona hedduun qaba warri Arabaa. Hayyee gara Iraanitti hoggaa deebine torbaan kana keessatti maal achiif godhanii hoggaa jenne data miningiidha gaggeeffataa jiru. Lolli kun amma Iraaniif lola riisarchiidhaa ta'e amma. Lolaa godhutti hin jedhani beekadha. Riisarchii godhuu jira jechuudha dandeessan. Kanaanaa maka jiru jechuudha warra beekee miidiyaalee dhageeffadhaa CNN fi Al Jazeera miti. Warreen biraa jira warra beekee akka gaariitti waan kana xinxalanii beekumsaan lafa kaayanii jira jechuudha. Isaan wanni jaammaali Iraan qorannoo irra jirtiidha amma. Biyyoota dhoote kana hundaa'u amma everyday improve godhaa jirti bara. Droonii qardaa sitti ergiti misaala dulloome sitti ergiti ati akkamitti ofirraa dhookita amma bara reaction time hundaa'u biyya hundaafuu lafa kaayattee jirti. Hoggaan gara Bahareen darbe Bahareen daqiiqaa meeqa booda droonii kiyyatti dhukaaftee misaala kiyyatti dhukaaftee dhukaasa meeqa dhukaaftee galmeessu jira bara. Bahareen habbaa 15 dhoote meeqa hafeef habbaa 20 hafe hayya habbaa 3 ergemmas. Ammo meeqa hafe 8 hafeef because they know jechuudha amma ammunition beekee misaala isaatiif droonii dhaatti dhoon kana hundaa'u Saudi meeqa use goote United Arab Emirates Bahrain Doha amma xiqqishoo namni rasaasa qabu Doha Kuwait fixatte almost Bahrain fixatte kana hundaa'u galmeessu jiranii jechuudha. Maal jechuudha lolatti aanu they know already raadaara dhawee jira. Baro bika raadaarri jiru bika beekee anti misaayilii jirutti lola seenee bara. Akkasiinu torbaan tokko keessatti rasaasa harkaa fixee raadaara harkaa fixee kana booda beekee yoogaa rabbuma jechaaf yoo lolli kun beekee gara rabbiitti dhaabbate malee defenseless isaan godhee jira biyya Arabaa. They know this too. Israelis they know this. Amma gaa bika tana keessatti gaa wanni isaan godhan maal hogganne wanni test sistema isaan test godhanii jiranii lammaffaa approval of concept waan karoora isaanii kana hundaa'u qorannoodha amma gaa hojii gabaasaa galaa jechuudha. Amma yoo lola baatii 8 dura gabaasaa galteeni gaa fooyyeen irraa kan argine. Lolli kun yoo kan dhaabbatu taate jarri silaa gaa wanni isaanii keessatti nama eeggatanii jira dajjaal eeggataa jiranii lola irraa taa'uun ta'an yoo karaa dhaabbatu taates ittoo deebi'uu ta'an. Amma gaa lola ammaatiif katti aanu jidduutti qorannoo ammaa kana Iraan irra deebitee kana ol fooyyoti. Basically taraa sadaffaadha yoo nuclear taate lola fittiin kaasan. Ammaa sodaan jirtu maybe akka wanni dhaa godhuun isaanii malaadha. Akka beekee Japan Hiroshima godhan sanitti boombii beekee guutuu Iraan Teheraan dhawuu isaanii mala. Teheraan dhawunee yoo Teheraan dhawunee harka kannisiisuu ni dandeenyaadha Iraan guututti. Garuu gaa it's not easy akka afaan hin jennu bite nama miliyoon 9 almost miliyoon 10 oliitu Teheraan keessa galaadha. Lammaffaa ati hoggaa kana goote Iraanoo maal si godhuu dandeessiidha. Boombii isiin ni qabdi boon qabdu bar kaleessa akka gaariitti isa ibsa jechuudha. Mee kaleessa xinxala keenya kaleessa irratti Iraan boombii beekee nuclear akka Ameerikaa kana akka beekee Raashiyaa qabdillee jechuu baannu haa ammoo deebisaa gahaa namaa ta'uu ni qabdiidha. Haa kiiloon isaa xiqqeeshoo gabbu'e haa ammoo
yoo dhooteen isiis deebisaatti sii kennitu yoo xiqqaate haga abbaa kudha takka hin dhabduudha. Ni yaadattani mee takka takka naanna so Iraanis harka qullaan jirtuudha. So ni dafran jennee ilaalu waliigalatti egaa maaltu as deema kan jedhu jaarsummaan Puutiin firiiniyortii yookaan Iraan wanni nuti Iraan hin jennu gaarantoora barbaachisa amma ceasefire miti. Yoo ceasefire taates permanent cessation of hostility DDR ammas wanni isin Iraan gaafachuu qabdu DDR ilaala. Yoo nuclear isitti kaasan Yahudaas ni qabdiidha. Achitti disarmamentiin godhamuu qabaadha. Ammas gaarantoora beetee lama addunyaarra gaarantii kan danda'aniif silaa Noorz Kooriyaa illee itti daate jaarsummaa keessatti silaa beetee akkasiin akka gaammetti yoo Kim Jong Un hin dhufin hin ta'uu hin jaa jaarsi namni na araarsuu danda'u isaadha. Barakkana nama jabaa fidachuu qabda jechuudha. Kim Jong Un yoo itti fidde achi keessatti keessa ga'a. Kim Jong Unii fi Xi Jinpingii fi Puutiin sadeen kun jaarsa ta'uu ni danda'an. Gaarantoras ta'uu danda'an. Yoo jarri kun heera cabse Kim Jong Un dubbiin fixaa jechuudha. Walii galaayyoo amma pointiin jaarsummaadhaa jaarsummaa akka London ta'e Oromoodhaa san akka Iraan duraan taane sodaadhaa jechuudha. Injifannoo almost hayyee survive ta'uun injifannoodha isaanii fi lola kana akka Professor John Lafaati injifannoo jedhe Iraan waan hojii jajjabduu gootummaa daleeyde tan gaba waraanaa san gara siyaasaatiin muhamuu qabdu. Rakkoon siyaasaadhaa qaama siyaasaadhaa ka Iraan wal keessa jiran garii fiifuu bassaasa maaliin sadii maqaa yoo akkuma leencoo fi diimaa na godhaa kan London dhaqee taate laffaatuu beetee waraanni isaanii dalageessan siyaasaa keessa shawwadamuun isaanii ni mala. Kanaaf namoota jajjaboo iddoo jajjabootti eessatti ta'uu qaba kan jiru atiin Omaanitti akka ilmaatu an silaa Pyongyongitti naa godhaan jaan jechuudha. Yoo mushtamaan kan dhaga'u taate adeeroo mushtama yoo beetee dubbii akkasii isaan sitti hin deebine feeti. Swizitti miti. Wanni dhaqu Kooriyaa Noorz Kooriyaatti dhaqee manguddummaa beetee Kim Jong Un manguddummaa isaa saniin achitti dubbiinti haalaalamtuudha. Achi ilaalamtee achitti mari'atanii because they cannot play a game. Namni ati erguu qabdu pirezidaantiidhaa miti. Inni nu silaa qaamaan dhaqee gaarii mushtamaan. Inni nu Pyongyangii dhaqee achitti namni isa waa godhuu danda'u hin jiru. Ameerikaa wajjin yoo waliigaltee taates waliigaluu ni danda'anidha. Sodaan guddaan nu qabnu ammoo I don't know. Yoo mushtamaan nurraa baradhu jennaan dubbii London irraa baradhu. London akka keenyaa san hin ta'ini hin shawwadaminidha. Because lolli dhufuu isaanii shakkii takka mala. Amma Ameerikaa wanni isin feetu maali? Ceasefire malee negotiation hin feetu. Haadhaabnuu dhaabbadhu dhaala. Haadhaabnuu dhaabbadhu. Haadhaabnuuf haadhaabbannu bari si qophaa'anii deebiin amma wanni oomishatanii gaafa paatrooti misaayilii fi difeensi rasaasa irraa ta'an guutan they will come back to you. Maybe amma takkatti baatii jaatti they will come back. Amma dabrees wallolte amma taanaas wallolte ati waan amma deebitee jaattonaas deebi'anii sirraa diigan vicious circle kana keessaa bahuu hin dandeessu. Karaan gabaabaan Kim Jong Un bira dhayxeetuma jaarsummaa isaatiin inni yoo Ameerikaadhaaf beetee Puutiin hojii fi Xi Jinping hojiin nuti itti gaafatamaa mallatteessan at least kunis takka halammadaa saankshinis dhaabbachuu qaba. Beetee geemii ammata 47 saanshinii irraa ka'uu qaba. Dalagachuu bilisa taatee dalagachuu danda'u qabdi Iraanii. Bilisa taatee teknooloojii si guddifachuu qabdi. Nagaa waaraa harkachuu qabdi. Maallaqa isiidhaa kan irraa firiis godhan hundaa gadhiisuu qabanii fi at least gaa nagaa dhugaa isa yoo kan harkanne taate beetee waan fedhan haa fidanii itti fufu lola kana.
Again, want to more desperate. Phases sadafatti caahaa jiranii mabii baru ta'uu yeroo harkadhee waliin qabnee sanii dhiheessina. Taargetni waan dhumee jiruuf raadarii dhawwan hin jirtu, beeziin dhumee hin jirtu, amma achi wani dhawuu qaban goduma beektee peetroolaa dhaatee jechuudha. Walii galaayu baankuma fa'a bikka jajjabduu tana yoo lolli gaba san taate gaa istuulee samboota. Araba bika gaza harkaa gubanii fixan araba bank system isaa harkaa dhawan airportii isaa infrastructure isaa kana hundaa'u guututti harkaa dhawee sabboota haa'anii araaramnaa yoo jeesi irraa waa hasaaraan qabdu jechuudha. Idda sanii wanni ilaamaa beektee badii ilaamaa san dhaabbattee jan wanii waliin ta'anii lammada badii tanarraa qaamni gandii hundi baratee lamada illee badii akkanaa kana keessatti akkan deebinee godhanii araaraman malee ta waliin deddeebi'uutu hin taane jechuudha. Ta waliin deddeebi'uu kana hin taane. Akkoo fi intalaatu odoo karaa deemanuu citaa keessatti dardara ashitaa qoofee beektee garaa oddachaasee rafuu jira jechuudha. Dardarri rafuu jira. Akkoo fi intalti karaa odoo deemanii dardarticha kana beektee citaa keessa rafaa. Citoo kan hin agarreen irruma dhaabbattee jechuudha intalti. Lakka gurbaan dardaraa kuni ashitaa quufee manaamatti waa argu jira. Manaamatti aruuza seeneeti marxoon tun maramtee handhuura gubbaa jirti beektee akkuma garaa haadhaan raabee jira jechuudha dardarri kun. Ashitaas quufee beekadhu. Manaamatti immoo aruuza seenee jira. Waan hafte gaafsi isanuu yaada jechuudha. Miciiwwan takkaa waan akkasii hin agarre jechuudha. Ayyii jetteen maali jetteen kun waan dhiiraati jetteen akkon. Lakka beektee aruuzuma kana keessatti namichi manaama isaa kan keessa itti dalagaatti jira wakkam wanti koobraan akkana jeebeete. Ayyii maa akkana wixxifata jennaan nu mi'eeffate irraa maqeettee miciiwwan beekte. Nu mi'eeffateeti irraa gori jetteen miciiwwan fuutee kutteen jechuudha. Amma gaa Iiraanii wanni jennuuni jarri isa mi'eeffatanii jennaan jechuudha. Iiraanii wanni jennuun jarri isa mi'eeffatanii irraa gorii jennaan jechuudha. Ameerikaa ashiitaa quufte tana isa mi'eeffataniiti irraa goraadhaan sagantaa keenya xumuranna. Haga qophii tana fakkaattu wal agarrutti nagaa waaqa keessa tura ta'e.